Waa sadi namarraa dhoksi jedhe. Akhfi aninnaasi thalaatha. Citiidha waan kana qabadha. Waa sadi nama jalaa dhoksi jedhe. Jireenya kitaaba jireenyaati guduunfadhaa jireenya keessa isin gargaarti. Jireenyi kuni wantee barbaachisa. Jireenya keetirraa waa eeguu barbaachisa. Arraba nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa batte. Budaa nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa diigamte. Wantee jireenyaati wanni an amma har'a haasa'u jiru kun. Wantee jireenyaa. Akhfi aninnaasi thalaatha namarraa waa sadi dhoksi jedhe nama jala. Dhahabaka, dhahaabaka, madhabaka dhoksi jedhe. Dhahabaka. Dhahabaka jechuun warqii kee. Warqii kee jechuun hiikni inni barbaade qabeenya kee dhoksi. Qabeenya kee dhoksii jala maal fa'aa jira? Mindaa hanga nyaattu namatti hin himin. Nama si dadhabu jira. Mindaa hagan argadha, mindaa hagana nyaadha jettee hin himin. Guyyarraa daklii mindaa hagamtu ji'arraa ji'arraa waggarra guyyarraa naa gala hagan naa gala jettee hin himin. Nama hojii san si harkaa balleessu jira. Si duuba gara galee mudiira itti gaafatamaa hojii kee si ati dalaydu maktaba biiroo ati dalaydu san si jala gara galanii maqaa si balleessanii hojii san keessaa si ari'u jira. Mindaa haga nyaattu namatti hin himin. Birrii haga akkaawunti irraa qabdu namatti hin himin. Qabeenya eenyuun biraa qabaa namatti hin himin. Akhfi aninnaasi thalaasa dhahabaka. Maaliif beekta? Yoo birriin tee xiqqoo taate si tuffatan. Yoo birriin tee guddoo taate si hassadan, si waanyan, si hinaafan, si dadhaban. Wa dhahaabaka adeemsa kee lammaffaan adeemsa kee namatti hin himin. Karoora kee namatti hin himin. Mul'ata kee namatti hin himin. Hin himin. Shifta jira kuttuun karaa shiftaan karaa karatti bahee karatti bahee jireenya kee sirraa kutu karoora kee si harkaa kutu. Hin himin. Yoo hin himin jennu kan wanni isinii galuu qabu bakka itti himan ni jira bakki jireenyaa amma mindaa gana nyaadha jettee bakka hojii keetitti yoo himatte bakka itti gaafatamte bakka dirqamaatu jira himuun rakkoon qabu san hin jennee bara. Gabaasaan deemin gad harcaasaan deemin cicitaan deemin jechuudha karaa gabaabatti haasawa namni fahamu yoo dubbanne cicitaan deemin jechuu waan, waan qabdu hunda gadi naqaan deemin jechuudha. Kiisuun masquub kiisuun masquub kiisii nama garii jira kiisii ciccittuu ka waan takka ka namni bira kaa'e qabachuu miti ka ofiituu nama qabatu hin beekne jira. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte guyyaa tokko albee inni ittiin si ajjeesu harka isaa keettee jirta. Guyyaa tokko albee billaa inni ittiin si gorra'u harka isaa keettee jirta jechuudha. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte. Kanaaf dhahaabaka jechuun karoora kee, adeemsa kee, mul'ata kee, xiyyeeffannaa kee hin himin namatti gadi naqaa hin deemin. Sadaffaan wa madhabaka paartii kam akka hordoftu madhaba kam jala akka deemtu jama'aa kam akka hordoftu hin himin. Yoo ati ikhwaana ta'uu si beekan warri salafiyyaa sin dhiisu. Yoo ati salafiyyaa ta'uu si beekan warri ikhwaanaa sin dhiisu. Yoo akkana jennu an salafiyyaa an ikhwaana jedhanii dhaadatu miti. Yookiin immoo ani KFO, ani Biltsiginnaa, ani paartii kan dhaadachuu miti. Bakka irraa sirraa beekamuu qabutti himi. Bakka sirraa beekamuu si dararutti dhoksi. Nuti ka dhaadannuun ikhwaanummaa salafii tokko hin dhaadannu illaa bil islaam. Islaamummaan dhaadanna. Islaama. Islaamaan dhaadanna. Sunnaa Nabi Muhammadiin dhaadanna. Karaa salafni duraan irra dabraniin dhaadanna. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Hin himin jama'aa kan hordofaa paartii kan hordofaa bakka hundatti gadi naqaa hin deemin. Aduwwii sitti baay'isa malee wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Ibn al-Jawzii dura Kanaaf ni'maa qabdu hunda nama hundatti hin himin. Ijji marti fayyaa hin qabdu. Ijji nama hundaa fayyaa hin qabdu. فإن كل ذي نعمة محسود جد رسول ربي صلى الله عليه وسلم نعمان قنانين هندو هنافتو قبدي جد رسول ربي صلى الله عليه وسلم هنافتو ilmoo argattee yeroo hunda ol fiigdee feesbuuk irratti poostiin godhin ijji marti fayyaan qabdu hisdiin haasidni summii qaba Sihirii takka jedhi. Sihirii jechuun falfala. Hisdiin falfala. Sihirii takka. Aynii budaa 2, jinnii 3, hisdii 4, massii 5. Sharriin shanan kun asliin isaa haa wal dhabu malee far'iin dameen isaa wal haa dhabu malee hundeen isaa tokko. Budaan jaalattee nama nyaatti. Si hawwitee. Hinaaftuun yookiin haasidni si jibbee si dadhabee si nyaata. Garaagarummaan haasidaa fi budaa kana. Budaa fi haasidni gargara. Budaan hunduu si hawwitee, si dharraatee, itti bareeddee, itti toltee, itti mi'ooftee si nyaatti. Haasidni immoo si dadhabee, si jibbee, argaa kee dadhabee si nyaata. Akkuma budaan si dararu, hisdiilleen si dararti. Kanaaf karoora waan hojjatuu deemtu hunda namatti hin.